Abbaan keenya lubbuu akkuma keenya na duriiman keessa ol hiifannaa ol abaarra beekaan bultiin keenyallee kun akka dansa buluuf jirra. Eegi waaqni isin kadhatame booda bultiin teessanillee nagaa ta'e. Maqaa waaqaa lafaa. Okey salloo. Daan kun torba akkuma nama dhukube. Eshi. Sawwaa kadhatayna waaqni kadhatama. Akkuma kan tapha jalqaba. Maan jedhee eegi kanaati maan taate? Lol fin waaqaa fi dandire. Ibni waaqa batawuti. Eegi dhugeeffatanii waaqi akkanum dhukkuba lakkanum buqqisa. Maqaa waaqa baatuuti. Yesoon goofta. Mee yesoon bilis nan baasidhaan. Yesoon bilis nu baasidhame. Yesoon bilis nu baas. Ameenni suya cab. Namu num dhuf. Namu num dhufa gara tokko wal dhufu. Eeshi. Qaa waliin dubbicha. Bakka walaatanii bakka walaalee garii kennee namillee waltiisanii araarsu. Namni waltiin araarsullee zamma kana araarsen araaramu. Hin araaram yeroo cufayyuu. Umaya. Umaya. Amma kun gaafati lakki nagaa qabna moo wajjin. Eeshi. Nagaa keenan sagalee wal dubbinee Ameen ameen. Amee waaqa min mar waaqa mor kana waaqa. Gammad qabdu dhiiroo. Marro maatii kana mee warri namni gammadu. Eegi kana akkam. Takko bileessi kan kun fuulsi jijjiirame. Maqaa waaqa faatuuti. Ulfinni waaqa faatuuti. Kiristoon isan jaallata. Abbo Kiristoon isan jaallata. Mee waaqni nu jaallatedhaan. Maqaa waaqa faatuuti. Yesoon gooftaa. Dallaa siidhanii ta'e wadhaqaa ijaareef waaqii hamaan ta'e. Yadi. Yesoon gooftaa. Abbo ulfinni waaqaaf haa ta'uuti. Ishi. Ijoolleen kiyyaa kara waliin beelli. Anillee akka tokkummaa fakkaatama gara tokkoon seenaa malee.